Siin baana. Homaan dhageessu. Homaan dhageessu. Dhage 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 mana. Hattuu mana dhiisteeti mana keessa dhiistee ol deemta. Hattuu dhiistee ol deemta. Hattuu miti saree maraatti tuni. Bashoo fi saree wal lafee irra wal fitu jira. Badaan dhufu. Taataa birraa qaba. Malee silaa qofuu na balleesse. Maal dhaabbattee reeta finarraa fudhadhu kalaastanu. Sumaa dhiira ammaati. Maal arguu jiras? See! Lolaa dhugaan seetuumi fincaan akka ifiin irraa yaalaan. Waan galeen fayyaan qabneef akkana fincaan irraa yaalaan. Ifumaa yaa'u jira ammaa kunuu jira. Jadid. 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 Na dhagaye. Jadid. Ibar. Siin baana. Homaan dhageessu. Homaan dhageessu. Dhage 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 mana. Maali nuti rafaa ol ka'e? Ol ka'e. Maali? Haa fudhatte. Hattuu mana sanii fakkaataa ka'e. Hattuu miti bar bashoodha. Sana isatti mixee hattuudha. Bashoodha rafiin siin keessa nama hin dhageessu. Rafii! Rafi rafi rafi. Bashoodhaan kan dhageessu mi'uu jechaa jirti. Rafii! Bishaan akkanaa maal dubbata takka darsatti lama waliin tumtu. Jadid, jadid siin baana bara. Na dhagaye, na dhagaye. Hattuun mana fixee ka'e. Hattuun mana fixee. Shiinaa fixan, mana diiwaanaas guuratanii fixan, waa hunda fixan. Mana kana seenanii naaf seetu malee waan hafne maal naa ciifta sodaattuu sodaattuu kana eessuma inni jaarsa jee. Siin baana bara. Bashoo fisanii duraan mana. Bashoo fisanii maal mana keenyaa gootii ol ka'e, ol ka'e. Wal lolaa jiranii. Bashoodhaatu bal'ee nan galgala nyaata isarra wal lolaa jiranii. Rafii! Lafeetamtu mana kana seeni, lafeetamtu mana kana seeni. Reefu si dho'iseetiin bar nyaadde lafee Mana takka qaba. dhoksee nyaatta. Hattuu mana seentee darsa fixxee hayi. Hayi. Na dhagaye. Na dhagaye kun bula jira kan deemini. Darsa hunda guuranii fixaniimi. Booda anaafiisi. Nu jeesaniiti reefka keenya haree nu keessaa gurgurta. Kai gabbee hattuu tan haree. Kanillee nu gurgurin. Gurguramtuu silaa ijatan hunda gurgurama. Kai gabbee hattuu haree. Kai. Ija tiyyallee moo? Ee. Kaleen meeqa? Wayi innummaan kun hattuu na fakkaatu jira. Wayi. Ana maasa ganna darbite tufa. Ati dhiira moo ati dhiira moo. Amma si jaarsa moo ana. Si moo ana. Hayya mana kana gabbee hattuu ari. Yalla deem hattuu ari. Si jee sodaattu. Kana akkamiin mana jaarsa jiimichi gadi jiraan. Gabbee. Hayya dhagaye. Na dhagaye amma. Yoo amma gabbaateetu kana dhaliine. Gabbeetiin ulaa tana banee anis na fudhaa isaas fudhadhaa kalee fi ijatee kan hunda akkas rifeensa illee ni gurgurama laal. Kan hunda gurguradhaan jaan. Daayimantii fi waan garaa keessaa qabdu san garteen ija keessa garaa keessa daayimantiin jirti. Qoosaa kootaa keessaa gurguradaadhaa. Jeetiin. Asaa qaba. Isin na keessa kaa'e. Keessaa gurguratan agarteemi akkas godha marrimaa keessa keessaa gurguranii gurguran waan hundi coraan hundi gurguramu eegale. Direma gara ammaatti hima. Kunoo hayi. Hayi gurguratu hayi dhiira moo eenyuti? Suuta. Hollachaan deemin. Na dhagaye. As ulaan. Ulaan kana na isa deemtu. Kana na ulaan itti deemtu. Wal kun akkamii mana. Maal taate kolli taate dhiira moo nandoodha? Seeraan dhiiree siitu akka qabbanteen yeroo na goone malee. Siitu qabbana na dho'isse akkana na foollachiisa. Ana qabbana si dho'isse ana ana. Eessi ee. Mani ulaan. Eessi. Ulaan bani. Hollachuun isa ulaan bani. Hattuu mana dhiisteeti mana keessa dhiistee ol deemita. Saree maraatti tuni. Bashoo fi saree wal lameerra wal fitu jira. Banaan hin dhufu kamutti. Bashoodha. Yoo mijaan argite seenteetu ol deebite. Argeetiin jira. Warra walolan illee irra dhaqqabeetiin jira. Maali lafuma teettu sanirra wal lolu jiranii? Lakkii waan hafee qofaa miti. 4 kiiloo seenuuf wal fixu jiranii. Maal godhanii 4 kiiloo as bahan? Osoo kiiloo 1 fi 2 gad jirtu. Kiiloon 2 fi 1 tammi. Badiroomaa fi dooraan walaati haa. 1 fi 2 barritti xiqqaatu. Wuy maatii. Siddiina moo ana? Siddiina moo ana? Hattuu tani yoo gabbaatee na dhiine har'a. Ani moo. Maal dhiirti nameeti naasi hiika kee hattuu ari. Amma ganamaan ari'a. Ganama mana keessattuu naa bultu. Haa bulani. Ol kee hattuu ari. Yoo akka isaatti gurguran hin goone suma kanaa guututti maal kalee gurguran suma taa'ee hin eeggati. Hattuu! Kottaa kottaa. Deemis. Hattuu! Hattuu! Kayyee. Nutti yaame nutti yaame. Anaatu suuta dhaqee ilaalu. Akka sadii ajjeesaati. Kayyee. Kayyee. Waan dhiirri haasoftu amma haasoo eegalte amma dhiira dhiira natti urgaa'u jirta kayyee. Kai dhiirummaatiin agarsiisi. Amma dura dhala dhalaadhaan. Sodaattuun dhiira taatee siree irratti ol fiitumu waan qorof jaadeefa hattumoo bineensaa kan dambaafatiin dhalaa si caalaa'u. Kai. An dhiiraa miti. Sin laala haa dhiirummaatii har'a. Kumbura lafa kaayi. Sodaattuu. Jetteere. Ee. Amma gadumaan baha jetteere. Ee jeetiin jira deem gabbayi. Hin dhaharee. Ee dhahii haa akkam goote yookaan duba. Morma dhee cabsa moo duuta dhee cabsa? Bakkuma feete dheeti hattuma tana dhahi manaa gabbaasi. Jetteere. Je'ee. Yoo du'anoo. Haa du'ani suutatti awwaallaa. Jetteere. Ayyee. Hattuu kana dhahi mataa isaa keessa dhahi hattuu balaasumatti si eegaa dhahi hoo. Dhiira jechuun akkanaa kana dhiira jechuun kana malee kasiree dhokatu miti dafi dhahi hoo dafi. Dhiira jechuun akkana tumu jiraan isaa bara ammaan tana tumu jira kee tumu jira ammaan tana. Ammaan tana caccabsee caccabsee isaan hunda poolisitti yaamee laal madaabara guuree hiineeti hojii dhaqeetiin hidhaa waaniisi hiineeti poolisitti yaamna hattuu halkan sa'a tana mana namaa seentu tan. Maal eessatti akka ture dhiiroo. Caccabseetu maal odeessi maatiin isii ta'a dhufu. Few moments later. Wayi eessatti akka ture hattuu qabeetu jira moo dhiiroo isaatu hattuutu jira. Wanni dhibde dubbiin isaa kan isaa ni ilaalaa dhiiru. Ilaaluunis haa tumu qaceellutti haa cafaqu akka hirriba nu dhorkaniimi. Wayattuun darsa gurratti illee nama deessu kalee gurratti wayi jaartii xiyya kalee irraa gurratan onnee illee irraa gurratan wayina jalaa keessatti akkuma dhiisaniif irra wayi jedhaa kalee takkuma fudhadhaa takka dhiisan wayi jaartii xiyya wayi yaa rabbi meeshaa fudhatan hin gahuufi jaartii xiyya kalee jalaa gurratan wayi. Kamisaa? Eessatti akka ture seenni? Wayi jaarsa kanuma akkamii? Uummata qaleetuma yoo ciree yeroo baate. Feetiin ilaala ture. Waa inni tumamu waasuma jiraatu ni ilaala fe'ee. Ni ajjeesaa siin dhaamu. Jiin dhaamu jechaa bee dhiiroo. Wayi ajjeesee cicciree awwaalu jira dhiiroo. Wayi musiibaa mana kana keessatti hin buusine feetii biraa laala. Uy sodaattuun takka yoo nama qabatte nama ciccirti malee gan nama dhiistu. Dhiiroo wayi nama jiranii. Cireetuma namni gisee takka sodaatiin hundattuu taale nama nambisu. Maaliif jira dhiiroo? Wayi. Wayi jaartii xiyya jalaa keessan wayi doogarma takka dhiisaniifi wayi jaartii xiyya rabbi si araaramu oduu tokkuma dhiisanii ijumaan hin argata akiraallee taatu kan ija irraa bitan ija irraa bitan funyaan tokko irraa fudhatan gurra irraa fudhatan akkamitta oduu kanuma takka dhiisanii waan biraa fudhatanii akkuma jiraattu naa godhanii wayi jaartii xiyya wayi ija irraa fudhatanii ani jeesan isa wayi ani akkasii seene wayi hattuu isin ta'ee dhuftanii. Way kalee 4 qaba dhaqaa irraa fudhadhaa. Takkaa qaba. Way kalee isiitu 4 qaba dhaqaa irraa fudhadhaa. Tiyya sijaaraa fi jimaan hojjeeftee dhaqaa. Tiyyi wal magaalaa keessaa isiniif hin ooltu. Niira 2 isiniin bittu dhaqaa isuma irraa fudhadhaa. Way bara isinitti himeetii jira warra dhiisaa jiraadhu. Onnellee onni ajaa'ibaa tana qabdi laal qulqulluu wanni takka laal nyaataa fi bishaan malee sijaaraa guuta kan harkifne. Isuma isinii wayyaana rabbii jaana dhiisaa. Kaleen isii laal ta nama 100 bitti laal nadiifa qulqulluu tana yaa. Haati dibattuudha tanaattu tokko deeggadda fudhate. Kaleen bareedduun jaartumatti bira jirti. Bara sitti himatti jira. Wanti jabattuudha. Kanatti fayyaa qabdu lolaa dhugaan seetuumi fincaan akka ifiin irraa yaalaan waan kaleen fayyaan qabneef akkana fincaan irraa yaalaan ifumaa yaa'u jira ammaa kun jalaa yaa'u jira fincaan qofaa miti jalallaan illee yaa'u jira faadhaa birraa qaba malee silaa qofuu na balleeyse maal dhaabbattee reeta fiin irraa fudhadhu kalaastanu. Sumaa dhiira ammaati. Maal arguu jira? See! Barattoota tumeetiin ari'ee laal boksiidhaan gidaara kanarra jeesee narra fincaananii laal akkasittiin laal takkitti kan ijeetiin ulaa kanarraan kuchise guddaa tana laal akkana isaan tokko caccabsee kute laal naafuu dhimee na jaarsa kee. Amma sumaa dhiira. Hin argitu narra fincaananii yaanii laal. Gizeen akkana fuudhee wal kuchiisu xirriq narra godhe laal asirratti laal. Ajjeeseetiin jira hunda isaaniitu. Ati akkamiin nan gargaarin kan ablee dira tana qabdu duraanuu sodaattu. Algumarra ciisuuf jirtaa dhuftee maa nan gargaarin. Hattuu guutuu yaasteemi. Hunda siitu ulaanuun baane asiin baate laadhee fakkii. Silaalan beeka isaan. Darzana 12. Kijibaa balaa. Ati dhiira? Dhiira dhiira hin geenye dhalaa. Dhiira dhalaa hin geenye dhalaan gadi dhiira caalti. Ani nuti naa agartu tun matbaxa seeneeti. Hiiti. Hii. Hattuu hanga ammaa akkasiin meeshaa waliin tumu jirtu san gartee? Bashoo warra seesan gartee gurraatii shamiza kee fakkaatu san. Isiidha. Isiidhaatitu miilli burcuqqoo keessa seentee osoo hin nyaadheettu. Dissee keessa mataan seente. Mataan seentee qabamtee taa'u jirti. Akkana akka mataa keessa akkana jettuun. Itti dhaqeetiin keessaa baasee aziris dalagadhee karaa irra seetachee erge. Ati immoo as teessee fira fincaanu jirta. Edaa bashoo saniitiin akkana fira fincaane. Sodaa keessa fira fincaante maati? Lakki lakki. Kuni maali ree? Abjuunii waan shintibeetii jiru see fira gadhiise. Isa bultee fira gaddiste. Hanga ammaa rafutti hin jira bara ammaa hosiitu na kaase. Barsee turri baaqee malee hanga ammaa sirma irraa rafu jira. Eessa rafu jirta? Hoositti mul'isa hoo. Ittiin garsiisa laal laal. Asumaan rafu jira laal. Na argitaa? An hanga ammaa rafutti hin jira laal. Abjuu keessaan jira siitu kee malee. Haa akkasii ati rafu jirtaa malee? Kai!